والسلام على رسول الله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. عن عبد الرحمن بن أبي بكر قال: كتب أبي وكتبت له إلى ابنه عبد الله بن أبي بكر وهو قاض سجستان ألا تحكم بين اثنين وأنت غضبان، فإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: لا يحكم أحد بين اثنين وهو غضبان. وفي رواية: لا يقضين حكم بين اثنين وهو غضبان. كتاب القضاء baabni keessa jirru عبد الرحمن بن أبي بكر irraa odeeffama حديث. قال عبد الرحمن بن أبي بكر أجل: كتب أبي، abboon katabuu fedhe. كتب يعني أراد أن يكتب. عبد الرحمن كانت abbaan kiyya Abu Bakraan، Abu Bakra، Abu Bakriini، Abu Bakra Nufay ibn al-Harith يعني. قال: كتب أبي، abboon katabuu yaade. وكتبت له، لكن katabuu yaade sana nan katabeef jedha عبد الرحمن بايت أبي بكر، إلى ابنه عبد الله، gara ilma isaa عبد الله ka jedhamu xalayaa barreessuu yaadee abboon an barreesseef jedha Abdurrahmaan. Abdullah ibn Abi Bakraa jedhanii. وهو Abdillahiin abboon itti katabuu fedhe kun jedha Abdurrahmaan qaadiin, inni qaadii yoyta san Sijistaan, biyya Sijistaan jedhamtutti qaadii. Maal jedheen duuba ilma isaa ka qaadii kanaan Abu Bakraan wayta itti katabu? ألا تحكم، akka inni murteessine itti katabe. بين اثنين، hedduu nam lamaat. ألا تحكم، akka murteessin. بين اثنين، hedduu nam lamaatti. أنت غضبان، haala dallanaa taateen، haala dallansuu qabduun، haala qalbiin tee dallansuun shaagalamtee jirtuun. Ati qaadii reehi, nama lama jidduutti akka murteessi. Namni yoo dallansuun ti jiraat murtii san akka dansaa illaa nama kana gartee addaan baasuu hin danda'u. فإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، عن رسول ربي dhagahe. Yaa gurbaakii Abu Bakraatu ilma isaa Abdillaahi ka jedhaniin ka qaadii kanaan akkana jedha xalaa keessatti: an rasuula dhagahe yaa gurbaa, يقول ka jedhu: لا يحكم، akkam murteessin، أحد، nam tokko، بين اثنين، hedduu nam lamaatti، وهو غضبان، haala dallanaa taheen. Rasuula ka akkana jedhu dhagahe. Kanaaf haala dallansuu qabduun murtii nama hedduutti hin godhinii. وفي رواية، رواية akkatti: لا يقضين، akkam murteessi، حكم، murteessaan tokko، بين اثنين، hedduu nam lamaatti، وهو غضبان، haala dallansuu qabu. علة النهي، qaadiin haala dallansuun itti jirtu waan murteessin wanni jedhanii dhoowwaniif maal yoo jettan: أن الغضب يشوش على القاضي، dallansuun kun tashwiisha nama godha. فيمنعه من سداد النظر في الدعوى، himannaa isa bira dhufte sana akka dansaa laalu isa dhoowwaayedha. Eenyu haqa qaba jara sana lamaan keessaa jechuu hin danda'u. واستقامة الحال. ألحق العلماء لهذا المعنى، haala dallansuu qabuun qaadiin hin murteessin hedduu nama lamaatti hin jenne, dallansuu calla'aa miti. Wanni qalbii namaa shaakalaa martuu akkuma dallansuu kan. كل ما يمنع القاضي من حسن النظر في القضية ويشوش فكره من جوع مقلق، beelli hamtuun faa yoo itti jiraattellee qalbii murtii kanatti hin qabatu murteessin, dallansumatti dhaqqabsiifama beellillee. أو شبع مفرط، yookaan quufee quufee quufa wasanaa bahaa yoo qabaate hin murteessin. أو هم مزعج. Yoo yaanni hamaan ka aqlii isaa gara galche itti jiraatellee hin murteessin, murtii tana arguu hin danda'u. Aw bardin, qabbanti dhaamochi hamaa yoo itti jiraatellee, aw harrin shadiidayn, aw ijabaa yoo itti jiraatellee murtii akka hin goone jedhanii waan dubbatame kana mara dallansuutti dhaqqabsiisan ulamaa'iin rahimahumullah. Hadiisa irraa wanni fahamamu kana. Rabbi warra fahamu nu haa taasisu. Akkana jedhe yaa Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam, qaadiin haala dallansuu qabuun yookaan quufa wasanaa baha haala qabuun, beela wasanaa baatuu haala qabduun, yaada haala qabuun, haala bowliif gaa'inni isa cinquun, muraanni wanni qalbii isaa shaagalaa ka murtii san hubatu laaluu isa dhoowwa haala isa jiruun hin murteessinii jechuu ma'anaan hadiisa kana jedhan. Waan san ifirraa deemsisee murtii itti fuula haa deebi'u qalbii takkaan jechuudha jedhan. عن أبي بكر رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: ألا أنبئكم بأكبر الكبائر ثلاثة؟ قلنا: بلى يا رسول الله. قال: الإشراك بالله وعقوق الوالدين. وكان متكئا فجلس، فقال: ألا وقول الزور وشهادة الزور. فما زال يكررها حتى قلنا: ليته سكت. أبي بكر الصديق الراوي فما رضي الله تعالى عنه قال: أبان بكري جد، قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، رسول ربي جد عليه الصلاة والسلام: ألا أنبئكم سنين أديسو بأكبر الكبائر، بأكبر الرجو cubbuu irra guddoo, الكبائر cubbuu gurguddoo mararrata guddoo mee isinii odeessuu? Mee hubadha. ألا أنبئكم isiniin odeessu yaa saxaabaa rasuula jedha عليه الصلاة والسلام، بأكبر irra guddoo، الكبائر gurguddoowwanii, cubbuu gurguddoo jedhaniin mararra guddoo mee isinii odeessuu? Rasuula akkana jedha عليه الصلاة والسلام ثلاثا، marroo sadii akkana jedha: ألا أنبئكم بأكبر الكبائر، ألا أنبئكم بأكبر الكبائر، ألا أنبئكم بأكبر الكبائر. قلنا إن jenne: بلى يا رسول الله، ee nu odeessi yaa ergamaa Rabbii jenneen. Cubbuun tuni أكبر الكبائر tu jira, kabiiraa jira, sagiiraa jira. Ta guddoo mararra guddoo takka, guddoo lama, xiqqoo sadi. Cubbuun tuni sadi qoodamtiya. Cubbuun guddoo jedhaniin, ta gurguddoo mararra guddoo jedhaniin illee cubbuu haddii qabdu jedhan. Namni waan akkasii dalage waan akkanaatiin haa qaxxa'amu ka Rabbiin jedhe, yookaa ka Rabbiin cadaabaan irratti nama sodaachise. Cubbuu gurguddoo jechuun ta akkasii. Xixiqqoon ammoo ta san hin qabne jechuu, ta haddii hin qabne, ta cadaabaan irratti nama sodaachisiin jedhan. والله أعلم. Eenyu odeessennaan, قال rasuulliin jedhe عليه الصلاة والسلام: الإشراك بالله، Rabbitti waa waahiloomsu. أكبر الكبائر, cubbuun cubbuu gurguddoo jedhanii mararra guddoo, Rabbii si uume kana, ka qananiin isaa halkanii guyyaa sitti dhangalaatu kanatti ati waa waahiloomsu'uu jedhan. نعوذ بالله من ذلك. Nabiyyii itti waa hiloomsammo, malaa'ika itti waa hiloomsammo, waliyyii itti waa hiloomsammo, dhagaa muka itti waa hiloomsanii, Rabbitti waa hiloomsanii, Rabbi wajjiin waa gabbaruun, waa kadhatuun, waa irratti hirkatuun, waa sodaatuun, waa abdatuun haraama jedhama. Waliigalla jira. الإشراك بالله, isii wanni amma Rabbii wajjiin kadhatan kun yookaa ka Rabbii dhiisanii isa kadhatan kun maal namaa qabate? Takkaa mee hima. Gaafa Rabbiin nu uumu bira jira. Qananiin isaa ammoo akka isa Rabbii hojuma takka nutti dhufti. Yookaa nama du'ee qabrii jiru ka inni nu araarama nu isaa kadhatuutti hajamu isa kadhatu ufu. Rabbii kenna callaa ka adda gabbaramu, ka dhabamarraa nu argamsiisee dhabamatti nu deebisu, kanaallee ka ammallee nu kaasee dalagaa teennarratti galata nu galchu. Ka gabbaramu'u male, ka irratti irkatan, ka sodaatan, ka kajeelan, ka abdatan, ka nadrii isaa godhan, ka gorra'aniif Rabbii kana malee makhluuqaata uumamtuuwwanii miti. Kanaaf cubbuu silaa gurguddoo jedhamtu mararra guddoon al-ishraaku billaah, Allaahutti waa waaheloomsu jalla wa'alaa, wa cuquuqu dhibuu ammas yookaa jallatuu alwaalidayn haadha abbaatti. Haadha abbaa isii dhibuu itti jallatuun shirkii itti aantee lakkaawamti jechuudha. Cubbuu silaa gurguddoo jedhan mararra ta guddo'o. Rabbii warra tawbatu nu haa taasisu. Hubadhaa yaa joolle. Wakaana rasuulli Rabbii ta'e alayhi salaatu wassalaam. Wayta al-ishraaku billaahi wa cuquuqul waalidayni jedhu kana muttaki'an irkataa ta'e. Duraan irkatee akkasit taa'a. Fajalasa amma ol jedhee taa'e dubbii jabeessu'uuf jedhan. Cubbuu silaa gurguddoo jedhaniin mararra guddoon Rabbitti waa waahiloomsu, haadha abbaa dhibu, itti jallatu, mataa itti jabaatu. Wayta jedhu kana akkana irkatee taa'a fajalasa ol jedhee taa'e. Faqaala hin jedhe alaa dhagayaan bana wa qawlu zuur dubbii kijibaati ammallee. Cubbuun cubbuuwwan gurguddoo jedhaniin mararra guddo'oo dubbii kijibaa dubbatu. Dubbii kijibaa dubbatuu kana taabota gabbaruu wajjiin aayata takka keessatti dubbate Rabbiin. Fajtanibuu rijsa minal awthaan wajtanibuu qawla zuur. Dubbii dharaa, dubbii kijibaa dubbatu taabota gabbaruu wajjiin aayata takka keessatti irraa dhoogge Rabbiin jalla wa'alaa. Alaa dhagayaa wa qawlu zuur dubbii dharaa, dubbii kijibaa dubbatuutu cubbuu cubbuuwwan silaa gurguddoo jedhanii mararra guddooti. Wa shahaadatu zuur ragaa yookaan misikkirii dharaa, misikkirii kijibaa namarratti masakkaruu, ragaa kijibaa namarratti ragaa bahuutu cubbuu gurguddoo akka shirkiiti. Hayyee mee laala nama hagamtu ka muslimaa kitaaba qabatee ragaa bahaa oola namarratti. Ka waan ragaa irratti bahu san biraawuu hin jirre inuu hin argine. Oduu callaa quubsanii gurratti naqaniifi saniin ka'ee ragaa baha. Aakhiraa isaa duniyaatti gurguratee aakhiraan isaa badde nama san. Rabbi warra san nun taasisinii. Ragaan dharaa, misikkiriin dharaa shirkii wajjiin lakkaawama jechuudha. Cubbuu silaa gurguddoo jedhaniin mararra ka guddooti. Rabbi sodaadhaa irraa baqadhaa. Wa shahaadatu zuur ragaa dharaati. Famaa zaala Rasuulli Rabbii hin deemne alayhi salaatu wassalaam yukarriruhaa deddeebisuu irraa dubbii kana. Alaa wa qawlu zuuri wa shahaadatu zuur. Alaa wa qawlu zuuri wa shahaadatu zuur. Alaa wa qawlu zuuri wa shahaadatu zuur. Jedheeti irra deddeebi'uu irraa hin deemne Rasuulli alayhi salaatu wassalaam hattaa qulnaa haga nu jennu takka laytahu Aboo rasuula kanaa in hawwina, rasuulaaf in jaalanna sakata adoo caldhisee yaa jara. Irra deddeebi'uu kanarraa dadhabeeyyuu adoo caldhisee hafuura baafate xiqqoo boqote haga hafuurri itti deebi'u haga nu jennee isaa hawwinu takka alaa wa qawlu zuur wa shahaadatu zuurii kana irra deddeebi'e rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Famaa zaala rasuulli hin deemne yukarriruhaa dubbii tana deddeebisuu irraa Hattaa qulnaa haga nu jennu laytahu rasuulaa in hawwina, rasuula kanaa in jaalanna abboo sakata adoo caldhise dadhabeehu irra deddeebi'uu kanarraa haga nu jennu takkaa. Akkana yaa rasuulli rabbii alayhi salaatu wassalaam akbarul kabaa'ir shirkii, haadha abbaatti jallatu, ammas hoo dubbii kijibaa dubbatu, ragaa kijibaa, ragaa dharaa, misikirii dharaa namarratti bahu. Cubbuun silaa cubbuuwwan gurguddoo jedhaniin mararra guddo'oo tanaa je'an. Rabbi warra irraa fagaatu nu haa taasisu. Hubadhaa. اختلف العلماء في تمييز الكبيرة من الصغيرة. Cubbuun hagam qoodamti jen? Sadeen. Akbarul kabaa'ir. Ta silaa guddoo jedhaniin mararra ta guddoo takka, guddoo lama, xiqqoo sadi. Sadi qoodamti. Kanarratti wanni nu qajeelchaa maal? In tajtanibu kabaa'ira maa tunhawna an nukaffir ankum sayyi'aatikum wa nudkhilkum mudkhalan kariimaa. Gurguddoo irraa yoo fagaattan xixiqqoo isinirraa buufna jedhu Rabbiin. Cubbuun gurguddoo fi xiqqootu jira, aayanni sunuu irra nu qajeelchiti. Gurguddoo tanarra ta guddootu jiraallee hadiisa kana irra nu qajeelchi. اختلف العلماء في تمييز الكبيرة من الصغيرة، وأحسن ما حدت به الكبيرة ما قاله شيخ الإسلام تيمية رحمه الله، أنها ما فيه حد في الدنيا. Cubbuun takka cubbuu gurguddoo tahuu xixiqqoorraa foonee gurguddoo tahuu isii wanni beeynuun maaliini jenne, namni waan akkanaa dalage haddiin isaa akkana duniyaa irratti jedhee Rabbiin haddii itti godhu, cubbuun haddiin karaa godhamteef takka kabiira aw waciidun fil aakhira, yookaa aakhiraatti namni akka waan akkanaa dalage ibidda seena. Cubbuu akki sun irratti dubbatametu kabiiraa jedhama. Aw khutima bila'natin aw ghadabin, namni waan akkasii dalage abaarama yookaa Rabbiin irratti dallaan, cubbuu akkasiin dhuftetu cubbuu gurguddoo jedhama. Aw nafi iimaan, yookaa garteetiniin iimaana hin qabu namni waan akkasii dalage, cubbuu wanni akkanaa irratti dhufetu kabiiraa jedhama. Rabbi irraa warra nagaa bahu, yoo argamtellee warra irraa tawbatu Rabbiin nu haa taasisu. Akkana jedha Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: لو يعطى الناس بدعواهم لادعى ناس دماء رجال وأموالهم، ولكن اليمين على المدعى عليه. عبد الله بن عباس الراودي رضي الله تعالى عنهما، نبي ربي عليه الصلاة والسلام قال جد: لو يعطى أدوك كن متي الناس نم، يعني ما ادعوا وان إسان تين واني كن جأني متن تك akkuma isaan himataniin adooka shari'aan ee teessan jetteenii kennituuf taate, bidacwaahum, yani bimujarradi dacwaahum, mataa isaan himatuuti waan isaan teenna jedhanii himatan takka ee teessan adoo shari'aan jetteeni, laddacaa silaa himat naasun ormi hedduun dimaa'a rijaal, dhiiga ambaa silaa himatan, dhiiga dhiirranii silaa himatan, ebalutu dhiiga keenna dhangalaase jedhanii, wa amwaalahum, duniyaa namaallee silaa himatan, duniyaan sun teenna jedhanii. Walaakin mataa himanna'atiin sharciin waa namaan murteessitu maal namarraa barbaadan? Nam tokko wanni tun tiyyaa jedhee yoo inni himate maal irraa barbaadan? Maaltu irraa barbaadama jedhan? Namni lamaa yoo wal dhabee wanni tun tiyya jedhe, ka tiyya jedhee himatu kanarraa maaltu barbaadama? Raga nama hagam? Sadiin kun kam? Sadi waan hambittuun amma tolfattee bar. Sharcii Rabbii keessatti ragaan nama lama. Wa ashhiduu zaway cadlin minkum, nam lama ka caadilaa minkum, ka isin muslima irraa ta'e, ka akkanaa misikirii godhadhaa jedhe Rabbiin. Sharcii Islaamaa keessatti misikiriin nama gam? Lamaaya. Si waan hambi kaayatteef sharciin Rabbii nama garii walitti harkaa laaqamtee iyyuu mee haa beeku. Rabbi warra waa fahamu nu haa taasisu. Yaa akhi, maal gaflaa nagana geessu? Subhaanallah. Kitaaba Rabbiitiif waan namni kaaye guyyaa keessa dhiyoo tana dhufe tana walitti hin naqina. Beekaa, sharcii Rabbi. Guyyaan nu sharcii Rabbiitiin bullu dhufuun hin kajeelama inshaa Allah. Kanaaf ragaan nam lama. Nam lama ka akkamii? Ka caadiltoota tahan, daway cadli. Nama caadila jechuun ka akkam? Nama cubbuun gurguddoon irraan argamne, ka xixiqqoollee haga humnaatiin eeggatu jedhan. Namni zikirii godhatanuu nama akkanaati. Alcadlu man yajtanibu lkabaa'ira wayattaqii fi lgaalibi الصغائر. Caadila jechuun nama cubbuun gurguddoon irraan argamne, ka xixiqqoollee haga humnaatiin ofirraa eeggatu. Nama akkanaa lama ragaa godhatan. Yoo nam dhiiraa lama dhaban hoo, dubartii lamatu bakka nama dhiiraa tokkoo dhaabata. Sharciin Rabbi akkan. Law yucxaa adoo ka kennamu ta'e annaasu nam bidacwaahum, mataa himannaa isaaniitiin waan isaan wanni kun kenna jedhanii himatan eetii fudhadhaa adoo sharciin jettee. Adoo ragaa irraa hin barbaanne, mataa himannaatiin adoo of kennaman tahanii, laddacaa naasun, silaa namni himate, dimaa'a rijaal, dhiiga namaa, nama santu dhiiga keenya dhangalaase jedhee, wa amwaalahum, horii namaallee silaa namni hedduun himate dharaan fudhatuuf. Walaakin ilyamiinu haa jennu, kakuun ala almuddacaa calayh, namicha waa irratti himatanirra jirti jechuu. Kakuun gaafa namichi himatu ragaa dhabe, ka waa irratti himatan sun kakatee hambifataa jechuu, gaafa himataan ragaa dhabe. Kun gaafa himataan ragaa nama lamaa irratti argate hoo, ta isaatii fudhatee. ولكن اليمين haa jennu, kakuun على المدعى عليه, nama irratti waa himatan sanirra jirtii jee Rasuulli Rabbi عليه الصلاة والسلام. Sharciin Rabbi akkanaa beekaa. Maaltu ta'an? كتاب الأطعمة، جمع طعام، nyaatot, nyaata waan nyaatamu ka shari'aan halaal jetteen, shari'aan haraam jetteen kana isin dubbannaa. الأصل في الطعام والشراب واللباس الحل، فلا يحرم منها إلا ما حرمه الله ورسوله عليه الصلاة والسلام، لأنها داخلة في عموم العادات المبنية على الحل، والمحرم منها معدود، مما يدل على بقاء المتروك على أصله وهو العفو. كتاب الأطعمة، kitaaba kana nyaatota, waan nyaatamu, waan dhugamu, ka sharciin halaal jetteen, ka sharciin ammallee haraam jetteen, ka akkanaa keessatti addaan isinii baafnaa dhagahaa jedha abbaan kitaaba. عن النعمان بن بشير رضي الله تعالى عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول، وأشار، وفي رواية وأهوى النعمان بإصبعه إلى أذنيه: إن الحلال بين وإن الحرام بين، وبينهما أمور مشتبهات لا يعلمهن كثير من الناس، فمن اتقى الشبهات استبرأ لدينه وعرضه، ومن وقع في الشبهات وقع في الحرام، كالراعي يرعى حول الحمى يوشك أن يرتع فيه. ألا وإن لكل ملك حمى، ألا وإن حمى الله محارمه. ألا وإن في الجسد مضغة، إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله، ألا وهي القلب. نعمان بن بشير irraa odeeffama hadiis رضي الله تعالى عنهما. Kitaabni jiru kitaaba maalii jedha? أطعمة, nyaatota irraa waan halaal ta'u, waan haraam ta'u kan as keessa deessa yoo Rabbi. نعمان بن بشير قال jedhe: سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم, رسول ربي dhagaye, يقول, haala rasuulli ka jedhu ta'e. وأشار, نعمانin kun wayta rasuula dhagayee jedhu in akeeke. وأشار, in akeeke نعمان. وفي رواية, رواية كت وأهوى، أهوى بمعنى أشار، in akeeke نعمان بإصبعه, quba isaatiin, إلى أذنيه, gara gurra isaa lamaani. Kanuma lamaanii rasuula irraa dhagaye. Namni rasuula irraa dhagaye naa asin dabarsine, anumatu gurra kiyyaan irraa dhagaye hadiisa kana jechuu isaati. Dubbii jabeessu akkaan xifdii qabaatu isaati رضي الله تعالى عنه. Maal ka jedhu dhageette? إن الحلال, halaalli, wanni shari'aan halaala jetteen, بين, ifa baha. Rasuula Rabbii ka akkana jedhu dhagaye. إن الحلال بين، حكمه واضح, xukmiin halaala ifa baha, أمره لا يخفى حله، واضح أمره لا يخفى حله. وذلك, halaalli amma ifa baha jedhaniin kun, كالخبز, buddeena mana keessatti tolfattee ati nyaatu, والفواكه, asheeta ati nyaatu, والعسل, dayma ati nyaatu baaburatee keessaa baafattee yookaan duniyaa halaalaatiin bitattee, واللبن, aanan ati dhugdu, halaala ifa baha kun. وغير ذلك من المأكولات والمشروبات والملابس وغير ذلك من الكلام والمعاملات والتصرفات. Halaalli ifa baha, wanni shari'aan halaal jetteen. وإن الحرام, haraamni illeen, Wanni shari'aan lagadhaa jette bayyinun ifa bahaa jedhe Rasuul alayhi salaatu wassalaam. Bayyinun xukmuhu waadixun tahriimuhu min akli khinziir ka akkan faa haraamni ifa bahaan akka booyyee karkarro'o foon isaa wa shurbi alkhamr akka farshoo faa dhuguu na'uudhu billaah kuni haraama ifa bahaa tahu Nama shakku jira? Eh? Hin jiru. Farsoolleen farsoma maqaa yoo irraa jijjiiranii biiraa eenniyyoo jedhaniin illee farsoon farsuma. Maqaa jijjiiruun dhama jijjiiruun ta'u jedhan. Aakhira zamaanaatti gaa farsoo maqaa irraa jijjiiranii dhugantu dhufaa jedhe Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Maqaa jijjiiruun dhama jijjiiruu wayitaa? Hin ta'u. Maqaa irraa jijjiiranii dhuguun banii Israa'el ta'uu Yusuf. Baniin Israa'il yoo waan tokko Rabbiin isaan irratti haraam godhu waan san jijjiiranii bifa biraatiin itti fayyadatan. Sun jallinna eda'atuu malee halaal godhatuu hin danda'an akkas dalaganiifillee. Akka maaliifaa jenne haraamni ifa bahaan? Hayyee! Booyyee karkarroo, khamrii, walubsil hariiri wazzahabi lirrajul akka wayaa hariiraatiif Ammas warqii uffatu'uu dhiirti. Hariiraa fi warqiin dhiira muslimtootaa irratti haraam jennee re. Wazinaa akka zinaa faa dalaguu haraama ifa bahaatu kanaa bar. Wal ghiibaa hama faa. Wan namiimaa nama walin naquu faa. Haasawa nam tokkoo fuudhanii kaani geessan akka namni kun lamaan addaan fagaatuuf. Haraama ifa bahaa tahetu kanniin. Wal hiqdi wal hasad akka waanyoo faa. Waan Rabbi obboleessa keetiin qananiise obboleessa kee saniin dadhabuu. Maa argatee namni kun? Adoo an taa'u. Adoo waan san dhabee namichi kun. Yookaa wanni inni argate sun adoo naa as dabartee inni qollee ta'e. Hayyee Rabbitu akka ifii beekuun qoode amma situ Rabbirra beekaa ganaa isa qolloomsitee ifiif duroomsitaa duub. Waan maraa akka Rabbiin irra kaa'e irratti haa jaalannu jara. Akkana moo akkana miti? Ee? Rabbiin fedhee si hiyyoomsee si duroomse amma akkam godha duub tun dalagaa Rabbiiti. Rabbi dalagaan tee sun hin taane ana dalagaa natti dhiisi jechuuf deemta. Waanyoon akkasiif namaan deemti jedhan. Haraama ifa baatu waan akkanaati. Rabbi warra irraa gorfamu nu haa taasisu. Kanaaf obboleeyyan teenna ta muslimaa Ni'maa diinaa ka Rabbi kenneef, ka duniyaa ka Rabbi kenneef, Rabbi itti haa eda'uuf ammallee. Rabbi ta qabanillee ta turtuuf Rabbi haa godhuuf, aafaata Rabbiin irraa haa qabu. Namni waanyu ni'maa Rabbi namaa godhe nama dadhabuun barakatullee jedhan jara. Rabbi warra wal waanyu nun taasisin. Waan akka isaa gootee san yaa Rabbi naallee godhii yoo jette maal haga isaan dadhaba. Rabbiin isaa godhe sii godhuun dadhaba? Wallahi hin dadhabu. وغير ذلك حرامني فبال وأنا كناجئة والله أعلم. إن الحلال بين حلال لأن شرعين حلال جتين فبها دليل أساسي، وإن الحرام حرام لله بين فبها، وبينهما أمو إتو حلال إفبهاتي حرام إفبهاتي أمور أمري له الدجر مشتبهات فكاتوان كتات. Ka yoo ati ilaaltu halaalallee sitti fakkaata. Ka yoo ati ilaaltu haraamallee sitti fakkaata. Mushtabihaata jechuun ma yatajaazabuhu daliilaan. Ka daliilli waa hallalchullee ifitti harkisu. Daliilli waa harramtullee ifitti harkisu. Nama akkaan ilmii qabu malee karaa tokkotti muruu ka namni biraan dandeenye. Mushtabihaata jechuun waan akkanaati. Hayyee Rabbi warra waa fahamu nu haa taasisu jedha. Amma argineen wanni kun mushtabihaata jechaa oolla asirra. Adoo dubbiin nuun galin. Mushtabihaata jechuun maa yatajaazabuhu daliilaan. Daliilli silaa waa hallalchullee ifitti harkisa. Ka waa harramsullee ifitti harkisa. Nama ilmii akkaan Rabbi kenneef malee karaa tokkotti muruu namni marti hin danda'u. Mushtabihaata jechuun waan akkanaa. وبينهما jidduu halaala ifa bahaatiif haraama ifa bahaat umuurun amriilee jira mushtabihaatun fakkaattuuwwan ka taate ka halaalallee fakkaattu haraamallee fakkaattu. Ati yoo karaa tokkotti sii cituu dhabde yoo nama karaa tokkotti illee sii muru dhabde amrii akkasii Rabbi sodaan maal irrumaa fagaatuu jedhan amrii akkasii. Laa ya'lamuhun amriilee fafakkaattuu san kan beeyne kathiirun minan naas hedduun namaa jedhe Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Kathiiratu hin beeyne malee qaliilli hoo qaliilun minan naasiin in beeka jechuu yookaa gara halaalaatti muraa yookaa gara haraamaatti. Gartee diina Rabbii keessatti wanni mushtabih ta'ee hafe ka hukmii isaa namni hin beekne hin jiru jechuudha. Walaysa fi diini ishtibaah akka hadiisa biraa jedhan. Nama hedduu irratti mushtabihaa taate malee sababa inni karaa tokkotti muruu dadhabuutiif nama mara irratti miti. Kathiiroo jedhu qaliilli in beekaa kenne. Faman ittaqaa, yaa jarana, kanaafuu namni eeggate ashubuhaat, akkaattuuwwan tan waan halaalallee fakkaatan ka haraamallee fakkaatan gara tokkottuu namaan cinne kana namni eeggate, istabra'a, qulqullaa'e, lidiinihi, diina isaatiif, يعني من النقص, diinaan isaa irraa hin hirdhatu. Namni yoo waan halaala fakkaatu waan haraama fakkaatu ta gara tokkotti namaan citin seseenaa deeme, diinaan isaallee naaqisaa jedhan nama san. وعرضه, gurra isaa, sadaa isaatiifillee qulqullaa'e, من الطعن, namni isa arrabsu irraa. ومن وقع في الشبهات، ومن وقع, namni bu'e ammoo, في الشبهات, fakkaattuuwwan waan halaala haraamallee fakkaatu kana keessa namni bu'e, وقع في الحرام, haraama qulqulluu haraamummaan isaa ifa baate keessa bu'uuttillee dhiyaate. Yaa kun maaliif jennaan, كالراعي, akka tikseetiya. Namni gartee shubuhaatatti deemu, كالراعي, akka tiksee, يرعى, ka tiksu. Tiksichi kun حول مدي الحمى, kala'o, يوشك, ni dhiyaata, أن يرتع, dheeduutti, فيه, kaloo san keessa. Horiin inni tiksu kun kaloo san keessa dheeduutti hin dhiyaata. Namni gartee mushtabihaata sanatti deddeemellee hoo haraama keessa bu'uutti hin dhiyaata, irraa nagaan bahuu jechuu dubbiin. Alaa, dhagayaa jira. وإن لكل ملك, mootii maraaf, mootota banii aadamirraa taate tana baanan, alaa, dhagayaa, وإن لكل ملك, mootii maraaf, حمى, kaloo jiraaya. Kaloo lafa inni kaleet irraa nama dhooggu jira. Mootonni akkas kalatan lafa Rabbiin. Mootiin yoo waa kalee wanni sun haraamaa ittiin dhiyaatinaa jedhe hin danda'ure. Ka baniin aadamuu waa kalee irraa nama dhooggu, yaa baniin aadam gartee isin lafa kaleet irraa nama dhooggaami. Wanni Rabbiin haraam godhe sun illee kaloo isaa jedhamti jechuu, bakka inni irraa nama dhoogge. Fahama? Alaa, dhagayaa, وإن لكل ملك, mootii maraaf, حمى, kaloo jira, lafa kalee irraa nama dhooggu qaba. Alaa, dhagayaa, وإن حمى الله, kaloon Rabbii ta inni lafa isaa tana keessatti kale, محارمه, wama inni haraam godhe. Waan haraam godhe tokko kale Rabbii. Kaloo yoo seenan abbaan kaloo nama dhiisaa jira si. Afaan kun isinii galaa? Kaloon beekanii akkana. Yaa rasuuli Rabbii عليه الصلاة والسلام, haraamni kaloo Rabbiiti. Alaa, dhagayaa, dhagayaa, yaa rasuuli Rabbii, awaaj, وإن في الجسد, nafa namaa keessatti, مضغة, kutaa takka jira. إذا صلحت, yoo kutaan nafa namaa keessa jiru sun tolte, صلح الجسد كله, kan nafni marri tolu. Kutaan nafa namaa keessa jirtun nafaaf amiira, nafni marri isii faana yaa. Yoo isiin tolte nafni marriin tole. وإذا فسدت, yoo kutaan sun badde, فسد الجسد كله, nafni marri kabad. Kutaa akkasiin nafa namaa keessa jira. Alaa, dhagayaa, وهي القلب, kutaan sun ta yoo isiin tolte nafni cufni tole, yoo isiin badde nafni cuftuu bad, qalbii isiinii jedhe rasuulli Rabbi عليه الصلاة والسلام. Qalbiin nafa namaa kana keessatti maal? Amiir. Hubnoonni sunniin hoo raciyyaa, warra qalbiin irratti mootu. Arrabni hoo turjumaana jedha, waan qalbii yaaddu irraa hima. Nafni namaa kun akkana yaa rasuulli Rabbi عليه الصلاة والسلام, akka hadiisa dubbatamu kan. Kanaaf halaalli fa baha, haraamni fa baha. Hedduu sanitti ammoo amrii halaala haraamallee fakkaattu jira, ta hedduun namaa gara tokkotti muruu hin dandeen. Waan gara tokkotti muruu dadhabde, haga nama sii muru argattutti yookaan haga sihii kanaa Rabbiin irra dhaabee nama gara tokkotti ciibsu si taasisutti irraa fagaatu, Rabbi sodaatuuni jedha. Rabbi sodaa isaa nu haa kennu. Ka dubbatamu kana yaa rasuulli Rabbi عليه الصلاة والسلام. Baabbi jirru baaba maalii jedha? Axcimaami, gosoota xacaamaa ka halaal tahurraa kunoo kaas deemaa jiru kana fa'a caqasaa duuba. عن أنس بن مالك, ترتيبنا كانوا مالك, رضي الله تعالى عنه قال: أنفجنا أرنبا. أنفجنا. أرنبا بمر الظهران فسعى القوم فلغبوا، وأدركتها فأخذتها فأتيت بها أبا طلحة فذبحها وبعث إلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بوركها أو فخذها فقبله. أنس بن مالك الراودي فماديف رضي الله تعالى عنه قال أنس جد رضي الله عنه: أنفجنا، يعني أثرنا، أنفجنا kaafnee jedha Anas. Arnaban, hilleensa, hilleettii takka bakka isiin ciiftu kaafnee. Hilleensa yookaan xiinchaliin beektanii. Anfajnaa, kaafnee, arnaban, hilleensa. Maali jedhan? Maqaan isaa akkam? Waan kun dhedheeratu san ka akkanum taalti xiqqaa hilleensumaa. Maqaan afaan Amaaraatti maal jedhanii? Akkasuma kana kaafnee bakka inni ciisu jedha Anas radiyallahu ta'ala anhu. Anfajnaa, hin kaafne, arnaban, hilleensa, bimarri Dhahraan, lafa Marra Dhahraan jedhamtu takka keessa, Makkaaf Madiinaa hedduu lafti suni, achiirra dhufnee kaafne. Fasa'aani, fiigan, alqawmu, tuutti sahaaba in ari'an illeensa kana qabuuf. Falaghabuu, in dadhaban yaa marti isaaniitu. Falaghabu, wamaa massanaa min lughuub. Falaghabuu, in dadhaban, ari'anii ari'anii dadhabanii. Wa adraktuhaa, ani ammoo ari'ee dhaqqabee jedha Anas. Sahaabaa keessa dhiira akkana fiidu jira, illeetti illee dhaqqabdee lukumaan ariitee qabda. Hayyee, nama gartee isaa fardaa fiigu jiraayya sahaabaa keessa. Eenyuun? Salamatu ibnu al-Akwa radiyallahu ta'ala anhu. Hayyee, fiigama ammaa kana lakkaayati eenniyyoo fi eeniyyoon san qufan qabdu. Dhiira duraa san kan baatti shaakalla kenna dhiifnee kenna keessa eenniyyoo fiigu san maqaa yoo adda gariin namaa amma as keessa ka'a. Eenyuu fiigu san jedhanii ijoolleen fiigdee birrii guurratti kana kafaatti. Sahaabaa keessa nama akkamii fiigu jira? Salamatu ibnu al-Akwa nam fardaan gulufu hin dhaqqabu yaa. Gooroo hagam namaan na dura fiigaa jedheeni asii wayita ka'u dhahee bira bahee Madiinaa galaayya radiyallahu ta'ala anhu. Salamatu ibnu al-Akwa. Anas ibnu Malik nama hilleetti ari'eetiniin qaburraa yakka. Hayyee, fiigaa islaamaa kana lakkaawaa jiran kan ammaa kana lakkaa'uu ofirraa dhiisa. Yoo fedhe islaamummaa illee hin qabu, homaayyuu keessa hin jiru. Dhiirti sahaabaa keessa ciifti, wallah, dhiirti ifaajee qabdu ta diinaa kana akkaan ifaaje ridwaanullahi ta'ala alayhim. Falaqabuun, dadhabanii duub. وأدركتها، أن dhaqqabee يا أنس، فأخذتها، إن قبيتي، فأتيت، ندف دوب، بها، ليتي سنين، أبا طلحة، أبا طلحة أفيا قبي. أبو طلحة كنا نسي مال هذا أنس هي فود إيش أبو طلحة رضي الله تعالى عنه سي كسما جرى. فأتيت بها أبا طلحة، أبا طلحة تندف، فذبحها، أبو طلحة نقر الليتي، وبعث، إن إرجي أبو طلحة، إلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، قرى رسولا إرجي، بوريكها، تفايسي، أو فخذها، وكودي ديسي فودي رسولة إرجي، فقبله، رسول الراقي بل الراقي جاء. هاي حديثني كبخاري كل شكين قبو دي صحيحة. حديث الرمال تفرأت مرين. بمر الظهران موضع شمال مكة على طريق المدينة حين كان السفر على الدواب، ويبعد عن مكة بنحو كيلومتر 2 أقسم فقاتايرا. حديث الراوني قد فيه حل الأرنب، الليتين حلالا يا خوني سينياتن. صحابة كيسا إنه قبي رسولة فيت أنس ilma Maalik isatu qabee Abu Talhaatti kennee، Abu Talhaan gorra'eet rasuula Rabbiitti erge. Hadiyyaa in qeebale rasuulli Rabbi عليه الصلاة والسلام. وأنها من الطيبات، طيبات الرأي، وعلى حلها أجمعت الأمة. isiin حلال تو من الرت وليقال أئمان أفران الله، يعني إمام من أفران الله. قبول النبي عليه الصلاة والسلام للهدية قليلة كانت أو كثيرة. Waan erganiif rasuulli waan halaal ta'e ima qeebalaa jedhan, hin deebisu. Xiqqoo taate, guddoo taate, safti illeetti amma gam geetti. Waan namni ergeef xiqqoollee haa taatu in qeebala, haalli isaa dansaa ta'uurraa Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Kanatu hadiisa irraa fudhatama. أن التهادي من أخلاق النبي عليه الصلاة والسلام وهديه، وهدية ولي قدوة ولي إرجون حال نبي الرأي لما فيه من التوادد. Namni yoo walii ergi muslimtoonni hedduu ifiif wal jaalalatu hedduutti argamaa jedhan. Akka Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam tahaadaw tahaabbuu, tahaadaw tahaabbuu, waa walii ergaa wal jaalattanii, akka Rasuulli Rabbi jedhe alayhi salaatu wassalaam. Wattawaasul kanatu hadiisa irraa fudhatamaa. Rabbi warra faamu nu haa taasisu jedha. Illeetti hukmiin isii maal jennu? الحل حلالا جانتين إن ياتمتي رسول ربي قبل ريكنوت عليه الصلاة والسلام. Warra garii jira illeettiin tun in heydofti, in nyaatamtuu ka jedhu. Hayyee, heydii isii yoom garte badanama? Warra akkana jedhu jira. Warri sun wanni isaan dallalfatanillee hadiisuma daciifa jedhan. Hadiisa xukmiin godhatuun hin taane. Kanaafuu caalaan maal? Halaala isiinii jedhan. Hadiisa daciifa tokko jira ka warri Rasuulatti fidanii jennaan alayhi salaatu wassalaam nubbi'tu annahaa tudma, aboo in heyduu isiin haa odeessan, illeettiin tuni lakki ani hin nyaadhu Rasuulli jedheedha. Hadiisa akkasii jira, laakiin hadiisni daciifa jedhan sun hujjaa tahee hin danda'u. والأرنب اسم جنس للذكر والأنثى، ويقال للذكر أيضا الخزاز وزن عمر. قال الحافظ: لا يقال أرنب إلا للأنثى، ويقال أن الأرنب شديدة الجب كثيرة الشبه، وأنها تكون سنة ذكرا وسنة أنثى، وأنها تحيض. سنين قبض وأنا كذي حيضو سنة دي سن كيسة تلف ضعيفة. حلال إسين حديث بخاري تكون. Rabbi warra faamu nu haa taasisu. Yoo gorra'amteetiin hin jette halaala isiinii jechuu dubbiin faamnee jira. عن أسماء بنت أبي بكر رضي الله تعالى عنهما قالت: نحرنا على عهد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فرسا فأكلناه، وفي رواية: ونحن في المدينة. أسماء انت أبا بكر الروضي فمدي رضي الله تعالى عنهما، قالت أسماء جد: نحرنا قرأنيا قراني على عهد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، زمن رسول، فرسا فرد قراني، فأكلناه نيان، جت أسماء من تلت أبا بكر رضي الله تعالى عنه. وفي رواية كت: ونحن في المدينة، حال مدينة كيس جرون جران فرداف غانجي الدم أيو eh kamu gurra ifteeru ka gaariin as keessa deemu kun maali? Eh, nama addaan hin beeynetu jira bar. Kanaalleen halaal jette ka jedhu amma asii ka eege ka gurra dhedheeratu kun maali jana? Gaange. Ardi gurri isaa xixiqqa dhedheeraalleen namni addaan hin beeyne illee guutu. Ijoolleen katamaa dhalattu faa homaayyuu irraa hin beeyne. Rabbi warra waa faamu nu haa taa'isu. Kanaaf farda foon isaa halaal yoo gorra'ame, gaangeef harreen ammoo haraami jedhan, nyaatamtu. Rabbi warra waa faamu nu haa taa'isu. Farasan farda gorraaneetti Asmaa binti Abi Bakri, فأكلناه nyaanne. وفي رواية، رواية كت: ونحن في المدينة، حال مدينة جرونية، حال مدينة جرون فرد قرأني nyaanne زمان رسوله. لكن رسول قرre صحابة من nyaate malee yoo ati jette, yoo Rasuulli arguu dhabe Rabbiitu arguu dhaba? Rasuulli arguu dhabu Rabbiin hin argaa bar. Adoo inni haraam ta'e Rasuulatti waxyii godhee irraa dhooggu ummata silaa jedhaan Rabbiin jalla wa'alaa. Fardi halaal foon isaa jechuun nyaatama yoo gorra'an. Gaangee miti hamban, harree illee miti. Maali wanni halaal jenne kun? Harka gurra xixiqqaa dhedheeraa san. Imaamota keessaa warri didu ka akka Abu Haniifaa faa rahimahullah, fardi hin nyaatamu, halaal hin ta'u jedhee warra diduu jira. Maaliif jennaaniin Rabbiin Qur'aana keessatti wal khayla wal bighaala wal hamiira litarkabuuha akka yaabbattaniif uume jedhe Rabbiini. Walam yaqul lita'kuluuha, akka nyaattaniif hin jenne. Yoo isii gogorra'anii nyaatan yaabbiin Rabbi silaa isii uumeefuu dhabamte. Lakki, nyaatamtuu. Abu Haniifaa akkana jedhan litarkabuuha kana dalalfatee. ولكن هذه الآية نزلت في مكة، والحديث يعني وأكل الصحابة لحم الفرس في المدينة. آيانni sun Makkatti buuteedha. لتركبوها تيس صحابان nyaatuun hoo. وفي رواية ونحن في المدينة، haala Madiinaa jirruun jedhe. Kamtu duub hadiisa duub aayanni hadiisa duraa hadiisa kan akkamin nassakuu dandeettu? Hin dandeettu jechuu. Rabbi warra faamnu haa ta'e. Litarkabuu akka yaabbattaniif isinii uume jechuun sun nyaatan dhookku. وزينة ويخلق ما لا تعلمون جاء ربي جل وعلا. أكان قد جاء الحديث في الصحيحين وغيرهما بلفظ: ذبحنا فرسا على عهد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فأكلناه. هذا قرآن يعني زمان رسول الله، اسمع، نحن nuhiifi وأهل بيته، warri mana isaallee، warri mana rasuula. Hadiisa akkasir ka biraatu jira, hubadha. Foon fardaa halaal. Foon fardaa nyaatuun kun hin nasakhamnellee. Maaltu isa nasakh? Ayanni sila Abu Haniifaan dallalfateen نزلت في مكة، kuni ammoo qissaan suni hoo في المدينة. Warra fahamu Rabbiin nu haa taayisu. Akkanaa jedhan warraasaan fardaa. Hadiifni akkam jedham? نحرنا jedhe moo ذبحنا jedhe? نحرنا. Naxriin eessa? Zabxiin eessa? Du naxrii jechuun tun tagaalaati jedhan, tagarsiisanii morma biratti bakka laphee gorra'an sun naxrii jedhamti. Zabxii jechuun ol siisanii gorra'u ammoo. Naxrii fi zabxiin فرق بينهما. Naxriin as, zabxiin ammoo as. نحرنا فرسا asumarraa sii galti. Kun gorraasaan isaa akkas hidda amaa lamaan murtee ennaan san wajjin akkasumaa jedhan, bismillah jechuu wajjin. والله أعلم. جاء في بعض الألفاظ الذبح وفي بعضها النحر، والنحر هو الضرب بالحديدة في اللبة حتى يفرى أوداجها، وهو للإبل، والذبح وقطع الأوداج، وهو لغير الإبل من الحيوانات، ولعله حمل النحر على الذبح توسعا ومجازا. ذبح maan naxrii jedhan ka asii kuni akkas illee ta'uuf hin malaayidha. والله أعلم. هاوبا عن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنهما أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم نهى عن أكل لحوم الحمر الأهلية وأذن في لحوم الخيل. جابر بن عبد الله الراودي فماديف رضي الله تعالى عنهما، نبينا عليه الصلاة والسلام نهى عن أكل nyaaturraa لحوم foon الحمر harreewwan الأهلية warra wajjin jiraattuudha. Harree ganda keessa galtu ta namni fe'atu tana foon isii nyaatuu hin dhoowwe rasuulli Rabbiiti. Maaliif? لأنها رجس، foon isii najisaa jedhan. Harree gandaa tan tamii miti. Harree gandaa tana jedhan tan baasan jedhan. Harree diidaa babarritti gartanii sun halaali. Foon isii najis, gororri isii illee najisa jedhan. Harree gandaa tan sirraa laaqannee salaatuma waliin dhufuuni. Fincaan isii illee najis, udaan isii illee najisaa. Yoo kun si tuqe ifirraa dhimtu malee ibaadaan hin dalagu. Harree gandaa tan rijsi jedhee rasuulli عليه الصلاة والسلام. نهى dhow rijsiin بمعنى النجس. Sharciin eega fardaan keessaa halaal jetteen sanuma sun. Farda kana abbaan isaa maali? Dubbiin achi abbaan fardaa maal? Abbaan gaangee maal? Abbaan gaangee harre akkana moo akkanaan? Abbaan fardaa hoo? Fardu. Ka gaangee hoo? Harre. Ayyee, laakiin gartee isin gaangee haati, gaangee haati, gaangee maaltu dhala jala? Gaangee haati maal? Gaangee fardatu dhala. Abbaan gaangee harree immoo akkana dubbiin hubadha. Gaangee dhala jechuuf gaangee dhaltu takkaa gartanii hin jiru. Rabbii warra hubatu nu haa taasisu. Makhluuqaata Rabbii waan Rabbiin uume kana keessa waan ajaa'ibaa jira jira. Subhaanallah. Nahaa Rasuulli dhow an akli nyaatuu irraa luhuumil humur foon harreewwan al-ahliyyaa warra wajjiin galtuu tagandaatan. وأذن إذني قد أمو في لحوم الخيل فون فردا نياتا إذني قد رسول الله عليه الصلاة والسلام. هذا إفغان نياتم حرامة. ولمسلم وحده مسلم الله حديث المسلم توكو قال إنجل قال أنا جابر في رأيته أكلنا نيانة زمن خيبر قاف دول خيبر هجرة الرسنة تربة الخيلة فردافي وحمر الوحش هالريدي ذا والريتي سنين لنيان فردا هالريدي ذا. ونهى النبي عليه الصلاة والسلام نبي ربي دوّمه عن الحمار الأهلي هالريغن ذا فئة كان الرأي ورسول ربي عليه الصلاة والسلام. أكنا فهمنا ميكن فرد حلالة قانجي في هالريغن ذاتني هو حرام نياتم سويج وان حرام إلاني كان واني يسير أرقم الله دايف يسي كقرورة يسي أكودان يسي أكفنجان يسي حرام ويا واني راعكني قدمو دايف يسي وان تتكو يتيابة تنفاز أنا رفين سيسي كو يتيابة ويارت نماف وانا جسي فامليه. نعم ها هرّي جيدا كيسا تنياتم كأبان يسي هرّي غنداته harree madiidaa barrichii danqaraa galtu san harree nama gandaa kun yoo abbaa ta'ee fi dhalche nyaatamtu jechuun sun kanumarraa dhalatte ka dhooggamaa ta'e kan. Wallahu a'lam. عن عبد الله بن أبي أوفى قال أصابتنا مجاعة الليالي خيبر فلما كان يوم خيبر وقعنا في الحمور الأهلية فانتحرناها فلما غلت بها القدور نادى منادي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أن اكفأوا القدور وربما قال ولا تأكلوا من لحوم الحمر الأهلية شيئا. عبد الله بن أبي أوفى قال جل رضي الله عنه أصابتنا مجاعة اللي تكنتك إيه بيلوين ليالي خيبر هل كانوا تقاف خيبرين جبسنه قاف خيبرين جبسنه هل كان يسي بيلي همتون نتويته خيبر يهودا كيس قبتا سنة تربت أفساني جرار بيلان نتوك عبد الله بن أبي أوفى فلما كان يوم خيبر أقوم ويان خيبر جه وقعنا في الحمر الأهلية حريقا ذاتنا كيتش دنيا فانتحرناها قرأني في الرهنيان. عبد الله بن أبي أوفى بيلان صحابة رضوان الله تعالى عليه حريقا خيبر كيسا قديات يهودان ورد يعني تمدودني وقرأتني وكتب قراني بدر دتابان صحابان ويا خيبري حرام ما نسي ويا سن دفو إذا كدرن دفني به. فلما غلت بها وكما يسيد أن زنفت القدور وكتوان نادى منادي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم للبار رسوله كل الله أن يكفوا القدور وكتوان بدر غرا وقلشا لفان تدوا وربما قال ولا تأكلوا من لحوم الحمر الأهلية شيئا. هون هرّيغن ذات نراوا تكنياتنا إسين نجسا إتشون قافت أواجمية صحابا الذين كانوا يكسين براكاني رضوان الله تعالى عليهم. هرّيغن ذات هون إسين إنياتم نجسا إسين إنشان إسين ودان إسين قرر إسين ليجرنا كسم ورئيقة ربي نهاتايسو. هكذا يقول المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم. نياتو ترى كحلال تقول قرين إسا كنا كحرام تقول قرين كنا كون بفاجر إن شاء الله. درسي وكيست قد ورق خير سنواتايسو ونكتفي إن شاء الله.